Jirra jirtuu daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota YB akkam nagaa fayyaa keessanii isiniin jecha oduu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduu tana wajjin Andaraartuu Shaamiiti. Siidaa Abbaa Hayilee Sillaasee Raas Mokonnon Mikaa'el magaalaa Hararitti jigee wal qabatee abbaan alangaa federaalaa fi abbaan alangaa Oromiyaa ibsa waloo har'a baasaniin ajjeecha artist Hacaaluu Hundeessaa hordofee hokkara naannoo sanitti dhalateen namoota shakkaman 5,728 irratti himannaan galmee 488 jalatti kan baname yoo ta'u isaan keessaa namoonni 63 siidaa Raas Mokonnon Hararitti diigamee wal qabatee shororkeessummaan himatame jechuudhaan himata irrabbanuun dhagahameeti jira. Gabaasa dabalata kana akka taamte simbiraan geenya. Mokonnon Mikaa'el magaalaa Hararitti jigee wal qabatee abbaan alangaa federaalaa fi abbaan alangaa Oromiyaa ibsa waloo har'a baasaniin ajjeecha artist Hacaaluu Hundeessaa hordofee hokkora uumameen namoonni shakkaman 5,728 irratti himannaan galmee 488 jalatti kan baname yoo ta'u isaan keessaa namoonni 63 siidaa Raas Mokonnon Hararitti diigamee wal qabatee shororkeessummaadhaan himatamanii jiranii jechuun dubbate. Ajjeefama artist Hacaaluu Hundeessaa hordofee yakkoowwan raawwataman jedhamanii wal qabatee qorannoon taasifama xumuree jiraachuu abbaan alangaa federaalaa har'a beeksisee jira. Abbaan alangaa federaalaa fi abbaan alangaa Oromiyaa dhimmicha ilaalchisuun ibsa waloo baasanii jiran. Itti aanaan abbaa alangaa obbo Fiqaaduu Tasaggee ibsa keessatti akkas jedhe galmeen himannaa 488 baname irratti namoonni 5,728 irratti himanni banamee jira jechuun dubbate. Himatamtoota 3,377 ta'an yakka mootummaa federaalaa jalatti ilaalamuu keessatti waan raawwatamaniif itti gaafatamummaan isaanii abbaa alangaa federaalaa yoo ta'u himatamtoonni 2,350 akka ta'an ammoo abbaa alangaa Oromiyaa jalatti ta'an jedhameeti dubbatee jira. Abbaan alangaa federaalaatiis himatamtoota galmee 144 jalatti himataman isaan qophaa'eera. Abbaan alangaa Oromiyaatiis ammoo galmee himannaa 374tti banameen qophaa'ee jiraachuu dubbate. Namoota himannaan irratti baname keessaa 63 kan ta'an sababa siidaa Harar keessatti diigameen seera shororkeessummaan kan gaafataman ta'uu dubbate. Ajjeefama artist Hacaaluu Hundeessaan booda hokkara uumameen lubbuun namoota 167 dabreeti jira jechuun dubbate. Namoonni 360 qaamaan kan miidhaman yoo ta'u qabeenyi birrii miliyoona 4,673 olitti tilmaamamu ammoo manca'uu isaa qorannoon qulqullaa'eera jechuun dubbate. Obbo Jawaar Mahmadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa fi Shamshaddiin Xaahaa bakka itti hidhamanii turan biiroo qorannoo federaalaa magaalaa Finfinnee naannawaa Caffee Aannanii Meesikoo jirurraa baafamanii gara biraatti dabarfamuun beekameeti jira. Maatiin isaanii har'a laaqana geessuuf wayita dhaqanitti achi dhabanii jira. Maatiin koomaandar tokko gaafannaan gara geessan hin beeku jechuun hin dhagahameeti jira. Manni murtii olaanaan federaalaa Daddacha guyyaa dheengaddaa tureenis himatama hundarratti mana sirreessaatti akka dabarfaman murteessuun isaa ni yaadata. Kanumaan wal qabatee Jawaar Mahmad dabalatee Obbo Baqqalaa Garbaa fi namoota galmee isaanii keessatti hidhaman wajjin mana hidhaa Qaallittiin bakka namoonni galmeen isaanii hattohannaa fi ajjechaadhaan himataman itti hidhaman keessatti akka hidhamanii jiran beekameeti jira. Ammaan tana haalli nageenya isaaniillee yaaddeessaa ta'uu maatiin isaanii dubbataniiti jiran. Hidhamtoota siyaasaa sababa ilaalcha miseensa deeggarsa ABO fi KFO ta'an qofa aanaalee godina Jimmaa osoo hin dabalatin magaalaa Jimmaa keessatti hidhaman keessa mana barumsaa hirmaataatti namoonni 302 hidhamanii jiran. Waajjira poolisii aanaa tokko keessatti mana bal'eensi isaa 3 keessatti namoonni 20 walitti guruun kan to'ataman yoo ta'u waajjira poolisii aanaa lammaffaatti namoonni 60 qajeelcha poolisii magaalaa Dhoksaan dukkana keessatti kan to'ataman ta'uun beekameeti jira. Waliigala akka godina Jimmaatitti namoonni 2,000 ol tahan hidhaa siyaasaatiin akka dararamaa jiran dhagahameeti jira. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dongorootti haleellaa halkan kamisaa raawwatame lubbuun namoota 15 dabruun dhagahameeti jira. Bulchaan gandaa obbo Daamaaloo BBCtti akka himanitti haleellaa kan raawwatame halkan sa'a 4 irratti yoo ta'u namoonni 14 ajjeefame jechuudhaan dubbateeti jira. Gabaasa dabalata kanaa Ra'iis Mahammad akka taa'umti simbiraan ga'e. Beenishaangul Gumuzitti haleellaa halkan qaqqabeen namoonni 15 ajjeefamanii jiru. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dongorootti haleellaa halkan kamisaa raawwatameen lubbuun namoota 15 darbuun dhagahamee jira. Bulchaan ganda Baangiz obbo Dammilloo BBCtti akka himanitti haleellaan kan raawwatame halkan sa'a 10 irratti yoo ta'u namoonni 14 ajjeefamaniiru. Haa ta'u malee ibsa koominikeeshinii mirga namummaa Itoophiyaa galgala kana baasee lakkoofsi namoota ajjeefamanii 15 gaheera. Maal akka mudate ilaalchisuun BBC'n kan gaafate bulchaan gandichaa maal
beekna waan isaa halkan sa'a 10tti sagalee rasaasaa qofatu dhaga'ama. Namni akkuma jirutti dhumeera jechuun ibsanii jiru. Obboleessi koos halkan ajjeefame jechuun ture waan mudate bulchaan gandichaa BBC'tti kan himan. Hoogganaan kominikeeshinii Beenishaangul Gumuz obbo Mallasaa Bayyanee ragaa qindaa'e akka hin qabne garuu ammoo haleellaan halkan raawwatamuun mirkanaa'u ta'uu isaa himanii jiru. Saba himaan naannoo Amaaraa haleellaa namoota eenyummaan isaanii hin beekamneen halkan naannoo sa'a 10tti raawwatame kanaan namoonni 20 ol ajjeefamaniiru jechuun gabaasee jira. Hoogganaan kominikeeshinii Beenishaangul obbo Mallasaa godina Matakkal haleellaa tibba darbe raawwateen hordofee naannichi koomaandi poostii jala akka jirus dubbatanii jiru. Yeroo ammaa gandoota Aayikaa fi Bulaan jedhaman keessatti raayyaan ittisa biyyaa, poolisiin federaalaa fi qaamoleen nageenyaa naannicha bobba'anii akka jiranillee himan. Obbo Mallas keessaanis alaanis shiftoota ergama fudhatanii socho'antu haleellaa kana raawwata jedhanillee qaamni isaan himatan kun eenyuun akka ta'e ifatti hin dubbanne. Haleellaan kun saba addaan foo'ee kan raawwatame ta'uu gaafatamanii namatti argame hunda ajjeesuu malee akka miidiyaalee irratti haasa'amu sabummaa irratti kan xiyyeeffate miti jedhaniiru. Kominikeeshinii mirga namummaa maal jedhe? Ibsa kominikeeshinii mirga namummaa Itoophiyaa kaleessa galgala baaseen ammoo haleellaa har'aan kana yoo xiqqaate namoonni 15 ajjeefamaniiru jechuun ibseeti jira. Akkasumas haleellichi itti hammaataa deemuun isaa yaaddessaa ta'aa jira jechuun ibsanii jiru. Koomishinichi ragaa hanga sa'a 8 walitti qabadheen hubadhe jechuun namoota ajjeefaman keessaa 11 dhiiraa fi ammoo dubara ta'uu beeksisee jira. Hidhamtoota siyaasaa godina Harargee ba'aa jiran irratti kan waajjira abbaa alangaa federaalaatti himataman. Abukaatota hidhamtoota ibsanii jiru. Abukaatota hidhamtoota kan obbo Asfaa ibsa barruudhaan kennaman akka armaan gaditti isin biraan kan geenyu ta'a. Dhimma hidhamtoota siyaasaa godina Harargee ba'aa hidhamtoota siyaasaa godina Harargee ba'aa jiran irratti kan waajjira abbaa alangaa federaalaa himata banuun abukaatoon hidhamtootaa ni ibsanii jiru. Abukaatoon hidhamtootaa kan obbo Asfaa ibsa barruun nuu kennan akka armaan gadii kanatti isin biraan geenya. Hanga ammaatti kan baname himatamtoota aanaa Haramaayaa galmee 3 jalatti Kombolchaa fi Jaarsoo Dadar miidhagaa namoota lakkoofsaan baay'ee meettaa qullubbii irraa galmeen baname jechuu isaanii kennanii jiran. Keewwanni jalatti himataman wal fakkaataa akkasumallee ulfaataadha. Ragaaleen isaan irratti tarraa'e himannaa waliin dhiyeessuun ragaa nama inni xiqqaan kan baay'inni isaa nama 25 qabudha. Himatamtoonni baay'een isaanii ijoollee umriin isaanii waggaa 18 hanga waggaa 20 ta'u baay'ee ta'uun beekameeti jira. Anis akka abukaatootti abukaatota fedhii qaban nama 6 taanee ijaarree namoota kanaaf bilisaan dhaabbachuu eegallee jirra. Falmii keessatti baay'ee dadhabbii qaba. Haala himatamtoota waliin wal qabatee oolmaa dhaddachaa uummatatti beeksisuuf deemna peejii banannee jirra. Peejiin isaatis maqaan Oromoo Political Prisoners jedhamu wantoota ibsanii qaban yeroo gara yerootti hordofnee isin beeksisaa deemna jechuudhaan dubbatan. Haaluma kana miidiyaalee OIB dabalatee miidiyaan jiran hundi sagalee akka ta'aniifillee dhaamsa isaanii dabarfatee jira. Hidhamtoonni mirga wabii kabajamee fi mana hidhaa tursiisuun tuffii olaantummaa seeraa fi sarbummaa mirga dhala namaa agarsiisa jedhe koomishiniin mirga dhala namaa Itoophiyaa. Rais Mahammad Bal'ina gabaasa kana akka ta'amtu isin biraan ge'a. Hidhamtoota mirgi wabii kabajameef mana hidhaa tursiisuun tuffii olaantummaa seeraa fi sarbamuu mirga agarsiisa jedhe kominikeeshiniin mirga dhala namaa Itoophiyaa. Koomishinni mirga dhala namaa Itoophiyaa ibsa fulbaana 24 bara 2020 baaseen hidhamtoota mirgi wabii kabajameef hidhaa baasuu dhabuun tuffii olaantummaa seeraa fi sarbamuu mirga agarsiisa jedhee jira. Koomishinarri koomishina mirga dhala namaa Itoophiyaa Dr. Daani'el Baqqalaa dhimma hidhamaa siyaasaa obbo Lidatuu Ayyaalaa fakkeenya kaasuun isaas ta'e hidhamtoota biraa warri manni murtii mirga wabii kabajeef hidhaa keessa tursiisuu fi tuffii olaantummaa seeraa fi sarbamuu mirga namummaa agarsiisa jechuun dubbachuu isaanii ibsi koominikeeshinii baase ifoomsee jira. Akkuma beekamu hidhamtoonni siyaasaa baay'een hooggantoota ABO dabalatee kanneen biroos warreen mana murtii mirga wabii kabajameef poolisiin ajaja mana murtii diduun hidhaa keessa tursiisaa jiraachuu isaaniis bal'inaan gabaafamaa jira. Miseensi mana marii Ameerikaa Waashingtan lama dhimma hidhaa fi sarbiinsa mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru ilaalchisee xalayaan mormii ministeera haajaa alaa Ameerikaatiif barreesseeti jira. Gabaasa dabalata kana akka ta'amte simbiraan geenya. Miseensa mana marii Ameerikaa kan kutaa Waashingtan lama dhimma hidhaa fi sarbiinsa mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru ilaalchisee xalayaa mormii ministeera haajaa alaa Ameerikaatiif xalayaa barreessan. Miseensonni mana marii Ameerikaa lama kan kutaa Waashingtan bakka bu'aan guyyaa kaleessaa fulbaana 25 bara 2020 xalayaa mormii ministeera haajaa alaa Ameerikaa ministeera Maayikiif erganii jiran. Miseensonni maqaan isaanii Aadamii fi Piraayimaal jedhaman xalayaa barreessan keessatti hidhaa fi sarbiinsi mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti mootummaan raawwatamaa jiru akka isaan yaachise ta'uu ibsan. Itti dabaluunis hidhamaa fi dararamaan lammiiwwan Ameerikaa lama kan jiraatan kutaa Waashingtan tahan Ridwaan Husseenii fi Yuusuf Bashiir akka isaan yaachise ibsanii jira. Ministeerri haajaa alaa dhimma kana mootummaan Itoophiyaa waliin mari'atee furmaata akka itti laatu xalayaa isaanii keessatti akeekkachiisanii jiran. Haaluma wal fakkaatuun kanaan duraas miseensonni mana marii Ameerikaa 20 fi miseensonni seeneetii lama xalayaa mormii dhimma dararaa fi hidhaa Itoophiyaa
keessatti raawwatamaa jiru irratti ministeera haajaa alaa Ameerikaatiif barreessuun isaanii ni yaadatama. Talagaa daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota keenya oduun irraaf qabannee isiniif dhiyaannee asumarratti kan goolabamu ta'a hanga oduu biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.